السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خبجمتو تردو خيا قالي بيا أران تنا شيخ خيا شيخ عبد الله موسى روبلي عالما جافن تي جولي حديث علمي هنگا تكارا وداف مجلس غرغرا ديمنو ايستو يرو محاضرات يرو غرغرا نما وجين غورو سارا ndage bay way science kana شيخ الراي شيخ يوجين جرا شيخ عبد الله موسى روبلي نانوا bulchiinsa dirree dhawaa baadiyyaa kilaastara biyyoo wallee adda bishaan beekta dhalatanii ilmiidhaan hedduu lafa baa kana keessa beekamanii seenaa sheekaa Isuburaa dhageenyaa. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعوة كينيا أن بيجي في أن بيجي على جرتنيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدنا جيجا صومني كينيا كوني صومنا نصر إلهي صومنا إسلامنا كيسا قدرت ربنا وقولوا أكسيد أبتا شيخ توفيق كينيا خناس ربين أكسيد أبتا إسلاما كان أكا علما بكم ربنا وقولوا أكسيد دلوتا شيخ بكري سبلو مكاساني ملسولا فدو لفعات ture akkasitti kan namni namaaf laffe rabbiin isaafis akkasuma lafaati isaa galata galchagaa isa booda seenaa isaa dheeraattee akka sheekaa tana walitti haasawamtu rabbi haa godhu yeroo teknooloojii keessa hiree isaa rabbi fide gaafa sheekaa dibeetaan yeroo dibeetaa keessa dabarte yeroo teknooloojii keessa rabbiin tasaa fide akkasitti gaa dhaamsaa fi soommanni keenya kunis waan jajjabaadha rasuulli alayhi salaatu wassalaami صومنا ونجي أمخوني ربي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون جي ربي نهجوني في صومنا درك وانا مرة قولوا وصوني في جدوغا رسول الله ما تقول ودين أبوي محمد كل جيء نمتا صومنا سيدا كتبا ميوصون جيني لبس خلتيني فما ربي كني فما في اللبي يا أمة جي فانا رباتي غافا يان دفه يان كوني lil na'i او kan na'i ya jebnu malik yan kun wonni do fef sera afallu ka araba keessatti nama tokko kan fagoo jiru yaa abalu jani yamani takkaw nama maana dan qalbi sibira fagaate irra dubbatama sanif ummata hasoomana nadabatani yero amata kana guutu naannoytani baati furata ka jirtan maana wiini sadda fagoo jirtan jechuudhaaf rabbi lallabe yaa dhaani eegale itti keessi jirtu jira yaa ayyuhalladhina gujo haan kunis gurra dhawadhaa cufanna haan harfu tanbiin jeen afaan arabaahitti nama kana dammaysanii qalbii as deebisuuf waan hamtu jabduun isinii mudee ma dhageeffadhaa jechuudha gurra banachuudhaaf dalabsi yaadhaan dhufu kun ammas ta'aziimeef keessaa qaba jeen afaan arabaahitti nama tokko guddisuudhaaf kabajaaf dubbatama gaaf tokko immoo tarahumaaf dubbatama jan yaa miskiin oguu janfa nama kanaaf gara laafummaadha qaba kanaaf ma'anaan quraanaa waa hunda olii qabata quraanni kalimaa jaami'aan ergamee ummata quraanaan adda bahee fagoo jiru yaa ummata rabbi biratti miskiinaa جتولف كيس هكذا يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله يا ربين أنا في ربين كتب عليكم الصيام صومني سير كتب ميجي كتب جي أنا تيس فاربا خيس لا كتب جي الرسول الله جل كتب يجون غرفتي سيمودة هيري جلابون دي سكر ما فان رموت جيت وان الفاتو تكا سيمودة جبدو يجولا ربنا هو أنا جبدو دبتو كتب عليكم القتال وهو كره لكم جاء لبوا يفيتوا قالوا لا وان الفاتوا قلنا مرت سيمودت جو مغير الصيغة جانيتي بفخرورة السيرلوغة جيريت دبتا أنا صومني سيمودت جيرا جيت ربي صومني وان كفاوتا كتصبروا قبضن جيه نفدامه سلا أما سيس ربي كتب عليكم الصوم جيه سلا بلاغود دون متتجل الصيام جتون الروية صيام جتون nyata dhugaatii dhiisanii warra wajjin rafuu dhiisanii waan soomana balleessu bichaa dhiisuu irratti dubbatama. Soomana yoo jenne saat kana waa itti marre afaanis dubbachuu hin dandeessu. Afaanis qabattanii cal jettanii ooltan jechuudha sila haasaa wallee dhiiftanii. Kanaaf Maryamaan gaafa kan inni nadartu lirrahmaani sooman jette. Falan ukallima yooma insiyyaa jette. Anarra rabbi jechaan hin dubbadhu jechaa odhaafi godhe jette. Afaaniin kan dubbanne zim jechuudha nama mudata. jechi soomni jahuu siyaama isaa turra bal'aadha lafzi soomana jahuu liqimseeti afaan dubbachuu dhabuus if keessa qaba silaa rabbiin kutiba alaykum soomu jee silaa balaan nu guddatte namni waa gurgurachuu hin danda'u walaa seesuu hin danda'u kanaaf rabbiin kutiba alaykum siyaamu jeeti nyaataa fi dhugaatii fi waan soomana furu dhiisuutu isin rakkatabame malee haasaawuu isin hin dhoorkinee jeenga kana rabbiin rahmatu nuuf godhe jechuudha ammas ichiti
أبو كبا ربي سبحانه وتعالى لفظي صومنا دبته مصادي خطبو خنا قرآن خيستي بكا ولا سديد دبته ولا سديني راتا كتصورا مريم دبن لسان تمريم هذا إني نذرت للرحمن صوما خجسا ما أنو ما كلام سكوتات يا ساور رايف قالوا جتشو تملي واي صومنا نياتا رواتي خنا الله جسو جتشا بدو خلالمتي واي صومنا دبته ربي خناف hariiroo yookaan ittiin bakka lamatti quraana keetiin maqaa soomanaa dubbachuutii fi soomana jidduu hariiroo maaltu jira guyyatti ulamaa'iin soomana kana baatiin amataa 12 rasuulli alayhi salaatu wassalaami namni soomana ramadaana kana soomanee summa atba'u sitta min shawwaal baatii shawwaal guyyaa jaguuttiin soomanan waliin deebi'ee kaasiyaa middaari akka nama amata guutuu soomanee baatii 12 je saniif soommanni baay'ee takkii tana soommannu kuni baatii 12 isinii baay'ifamaa jechuudhaaf keessa qaba. Quraana kana guutuu keessa yoo hordoftee lafzi soommana jedhu bakkuma 12 galta maanaa soommanaatiin dhufe kan suuraa Toobbaa keessatti wasaa'imiina jeesan yassiiniin katabame kaanilleen kan suuratu Talaa keessatti gadi istanitti dubbatee mu'minaatiin jeetu achittis dubbate san lafzi soommanaa qajeelu bakka lamatti siiniin dubbate. Bakka 12 ammoo saadiin dubbate kanaaf hariiroon isaa wal jidduu qaban 12 baatiitii fi iddoon 12 kun hariiroo walitti qabanii amma soommanni kuni baatii 12 amataati isiniif dacheeffamee sababni isaa isiniif giyaa jechuudha rabbiin if keessatti dhaamsa dabarsi asitti yoo jiru jechuudha. Kama kutiba alladhiina min qablikum rabbiin akkuma warra isiniin duraarra katabame jedhe soommanni kun isin qofa mudanne aadamirraa qabee ilaa hanga har'aatittiin dirqama soommanaa kana sirra lafa kaayee jira soommanni rabbiin lafa kaayee kanuma guyyaan 30 garaagarummaan la aadamirraas gidduu soommanni jiru yoo nuuf yaalii kitaabaa gidduu ta'e hiraaba qofa nyaachuu dhabuun malee bakka kaanii wal magal jira rasuulli alayhi salaatu wassalaam alii kitaabaa hiraaba qofa nyaanne iftiranii furanii hiraaba qofa nyaanne alii kitaabaa yahudaa nasaaraan jechuudha ummatni muslimaa ilaa asirraa qabe ilaa aadamii soommanni guyyuma 30 kana rabbiin lafa kaayee kan ammoo baatii lama godhe kan soommanaa amaaraa kan jennu kana qeensootaatu gaaf tokko walitti dhufanii soommanni kun ni deddeema gaaf garii caamsa dhufa gaaf garii badheessa dhufa yeroo takka laallee gisee qilleensa qabbanaawaa roobaa irraa geeffannu yennii iddoo isaa jijjiiran. Gaafa jijjiiran kana waan jijjiireef rabbi nurra laala guyya 10 irraa keenyu jee qeensichi guyya 10 irraa kaayee jee guyyaa 40 godhee soommane. Oguu inni kun soommanee kutee laagaan dhiitooyte jenna. Laagaa kana itaa'ee qabamnaan rabbi nurraan jaalanne amma kanallee irra idaanee 50 goonu jedhanii 50 godhanii soommanan. Achiin booda qeensichi sanni du'ee qeensichi boodaa hogguunii fi aangoo qabatee guyyaa 10 hafe kana irra idaaneetuma 60 haa guunnu rabbiin dhiyoo bakka kanatti irraan gammannee qeensicha na duraa galaafatee jeeti achiin baatii lama guutan malee dirqamii rabbiin lafa kaayee kamaa kutiba jee 30 kana. Kanaafuu baatii sana keessa jirraas gaa'ii iddoo jirtanitti soomana keenya qaamata guutuun waan rabbi isin haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. طب ينتظر تطخي يا شيخ عبد الله مصرو لهاش عبدي بك كماني عبدي وجه سنا واي كتا عن القرآن واي قد سومنا وجه هدو قادني بلينان واي سنا شيخ عبدي كماني ولي أنا أنقيتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.